Tiimi Rabbumaa jecha dhoorkan. Wa ahabba lillaah, Rabbumaa jecha jaalate. Wa abghada lillaah, Rabbi jecha jibbe. Rabbi jecha jaalate, namtichi kun waan seera Rabbii cabsee irraa dhoorkee dadhabnaan jibbe duuba. Si jibbe jedhe. Namni kun iimaana guuttatee jedha Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Jaalalti Rabbiif tahu bu'aaf tahuu dhabuu. Jibbantilleen xilaatummaa fi wal dhabbii si jidduu jirtu osoo hin ta'in, sababaa maslahaatiif osoo hin ta'in, sababaa diin Rabbiitiif jechuudha. Sun amma ni jirti? Eenyu bira jirti? Jibbanti sababuma maslahaa duniyaa akkuma histii reefu. Takkaa namni sun si miidhe, takkaa immoo wahii balleeyse, takkaa immoo rakkuma wahii si fide, sababuma kanaatu jibbanna hawaasa jidduutti. Takkaa immoo yoo feete jibbanti sababaa hin qabdu. Bakki isiin irraa kaatu yoo sababaa siyaasaa wayiiti, yoo sababaa gosummaa wayiiti, akkasii beeki. Sababaa gosummaa wahiiti. Ati immoo sumatti dhufte malee ni hin beektu. Ummanni kan kee gosa takka jibbinaa wajjuma jibbite. Yoo akkanuma si dhufte albagdaa'u jedhaniin. Yoggaan gosti xarafa gammoojjii kanatti wal loluu seente. Sababaa adda addaatiif dachii irratti wal loluu seenan. Sababaa siyaasaa adda addaatiif araddaan tun tiyya, araddaan tun teetiimi, gandi kun kiyya, gandi kun keetii miti jedhanii xarafni kun wal loluu eegale. Namumti Islaamaa wal afaan dhaabbate. Akkasii beek. Tuuti tun jala kanaan akkanumatti xarafa kanarraa kaasii asiin ilaa isa garamiin harka laatu jira. Ilaa jala kanaan asiin wal tuynutti wahumaa wal tuttuqaa beek. Xarafa kanarraa kaasii oofi wanni tuuti tun hundi Islaam ammas. Sababaa wal tuttuquu saniin maaltu dhufe? Warruma as taa'u kanattuu, kanuma silaa nagaan as taa'u kun maaltu itti dhufe? Tuuta gosa isaa san wajjin wal tuyxu san jibbuutu dhufe. Akkasii beek. Masgiida keessa ol dhaabbannee al-muslimu akhul muslimi jennaan, sheekh amma dhugaan nuufi gosti abalulleen islaamaa je obboleeyyanii je. Bar sodaannee beek. Amma dhugumaan sheekh nuufi gosa santu obboleeyyani jettani, amma barsiisni keessan kana, nama horii keenya saame, nama keenya jeese, maarroo keenya akkana godhe, mana keenya gube, amma kitaabni sunis obboleeyyan ja'a jennaan sheeni sodaate. Himuu sodaadhe. Isin akkanuma sheekotiin sabboonummaan qabdanii gaddaafaa tanan dandeeyyu jennee ofirraa. Akkasii beek. Namni Islaamaa obboleeyyanii jechuu sodaanne. Innamal mu'minuuna ikhwaa jechuu sodaanne. Sababaan maali? Tuutitu wal afaan seentee wal fixxe, wal lolte tu. Sababaa yeroo wal lolan maali? Wayi diinii. Yoo adachi, yoo aangoo, yoo waan tokko tu. Nuti asuma teenyee wal abaarree wal jibbine tu. Al-Baghdaa'u, jibbanni saffii teenya ta muslimaa jidduu seene, nu jidduu seene duuba. Obboleeyyummaa islaamummaa ta Rabbiin nu jidduu kaaye sun dagatamte duuba. Nama bareedu tokkollee yoo garre, aboo kun dukkaana bareedu tokko yoo agarrees, aboo ka eenyuti kun? Walii galee fooqii takka illee yoo ijaan garre, boo fooqiin tun ta eenyuti jennaan. Akkanuma namni keenya kun numa rafaa. Kanuma birootu dhufee irratti waan jaaru jaara. Hogga garii akkana godhan, hogga garii yaa miskiina wallaahi. Amma sii galaa waa mudannee beek. Wayi mudannee beek. An silaa gurra sii himaa beek. Silaa gurra sii himaa. Asii galee silaa gurratti hin sii himaa. Waa mudannee beek. Innamal mu'minuuna ikhwaa jechuun nu jidduutti duute beek. Wal jibbinee, wal balaaffennee, cabnee, wal cabsinee, wal qabannee waliin kufnee beeki. Rahmata Rabbii malee fuula Rabbitti illee ni sodaachisaa beeki. Laa tadkhulul jannata hattaa tu'minuu walaa tu'minuu hattaa tahaabbuu. Wal qabataadha dubbiin keenya. Jannatan seenan tan amantan malee, nilleen amantan wal jaalattan malee jedhu. Walii galee jibbanni saffii teenya keessa facaatee sababaa xixiqqoo takkaaf Rabbi rahmata nuu haa godhu malee, nutumti warri an amma afaan tokko wajji haasoynu koon ufiifuu wal keessa deebi'ee rahmata Rabbii malee ganda gandatti wal galchuu deema yoo Rabbi nu eege malee. Masii galee akkasii eeggadhu nasiiba sitti hin farrisu an. Waa sii hima malee hin farrisu beeki. Wanni kuni qaceellotti sirraawee dhaabbatuu qaba. Kuni ka azaana godhu koyyoo yaaboo. Azaana godhee beeka. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Amma si galee rakkoo mudannee beeka. Mabda'a kaayoo Islaamaa innamal mu'minuuna ikhwa aqiidaa tanarratti yoo fuula Rabbiin deemne rakkisaa ta'a bee. Namni Rabbitti amane hundi obboleeyyan jechuun kun aqiidaadha bee Islaamummaadha. Waan kana qalbii teenya qabannee wal jaalatuu jibbannarraa fagaannee wal jaalannee haala hawaasa keenyaa tahuudha wal jaalatuun. Haala magaalaa teenyaa ta'uu qaba walii yaaduun. Haala magaalaa teenyaa ta'uu qaba walii rifatuun. Haala magaalaa teenyaa ta'uu qaba walii gammaduun. Argata walii gammaduun. Masii galee guddina walii gammaduun. Haala magaa hawaasa magaalaa teenyaa ta'uu qaba. Kuni waan tokko tokko namaa irratti dalagu ta'uu qaba. Rizqiin harka Rabbii keenyaa jirti. Ka qoodu Allaah. Amma sii galee? Ka hiru Allaah. Natti xiqqaatteen dubbii birooti kun. Maaliif maankaa kiyya naan guutiniin akka abaluu guuttetti jechuun Rabbi ajajjaati. Amma sii galee? Inna Allaaha qasama arzaaqakum kamaa qasama akhlaaqakum. Haala amalallee akkuma isinii raabse rizqii teessanillee isinii raabse jedhe. Raabsii Rabbiiti. Raabsin hundi wal qixa haa taatu jechuun dalagaa teenyaa mi kun? Dalagaa Allaahaati. Maaliif akkana godhe? Hikmaa isaatu beeka. Masii galee waliin nu mokkorullee keessa jira. Ammoo waja'alnaa ba'dakum liba'din fitnatan atasbiruun. Masii galee liyattakhidha ba'dukum ba'dan Sukhriyyan, gizee garii nama tokkotti qoosuu, wallaala isaatiif, dadhabina isaatiif, gowwummaa isaatiif, agartee miskiinummaa isaatiif akka ati itti qoostu. Masii galee fitinaadha jee. Namni dhukkubsatu fayyaa qabu nama dhukkubsatuun fattaname jee. Ati fayya qabda guyyuu nama dhukkubsatu kanaan fattanamte. Hangam takka namticha kana tokko namni waa qabu nama waan qabneen mokkorame jee. Ati waa qabdaa guyyuu ka waan qabne kanaa sitti haajama sitti dhufa kanaan mokkoramte. Namni hayyuun qaruuteen nama gowwaan mokkorame jee. Maaluma kun gowwaan guyyuu dubbiin isaan galtu. Sa'ati maaluma rabbi muqaffal si godhe yaa akii. Jechuun kun amma dubbii biroo seentee beeka waggaa kana godhattu kana ammaati. Maalumaati yoom sii galti. Miskiina wallahi amma sii gala. Waja'alnaa ba'dakum liba'din fitnatan atasbiruun obsitan moo obsitan jedhu. Waliin isin mokkorree obsitanii fatanaa tana dabartan moo ni kuftan jeeba. Amma asumatti isinii dhaaba. Rabbi khayrii nu haa waffaqu. Rabbi khayrii nu haa qunnamsiisu. Hawaasa wal kabaju nu haa taasisu. Hawaasa walii gammadu nu haa taasisu. Hawaasa walii quudhu nu haa taasisu. Hawaasa argata walii gammadu nu haa taasisu. Hawaasa walii yaadu Rabbi nu haa taasisu. Akkuma jam'aa masgiidaa kana jam'aa walii yaadu ka walii rakkatu Rabbi nu haa taasisu. Masaajida biroollee akkasumatti. Biyya teenyallee akkasumatti. Warra luka wal jalaa guuru. Xiloo maalaf waan jedhan. Ee miskiina wallaahi. Masii galaa. Luka wal jalaa guuruu waan jedhan. Gommaa hafuura irraa baasuu. Buukkoo godhuu. Amma sii galee Rabbi gaddaafaa tana jalaa nu haa baasu. Inna minan naasi jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam nama kana keessaa nama Rabbiin miftaaha sharrii harka isaa kaayee jira jedhu. Dubbatu sharri, taa'u sharri, deemu sharri, rafu sharri, ka'u sharri. Miftaahni isaa sharrii malee hin banu jedhu. Akkasii beeki hadiisa sahiihaa beeki. Amma sii galee odoo sharrii qofa banellee dhiisee maal qaba? Kheyrii ni cufa jee duuba. Mafaatiiha lisharri bar maghaaliiqa lil kheyri bar. Hulaa kheyrii hidhaa deema, ta sharrii banaa deema. Walitti dira araara dhoorka. Nama araarsullee irraa dhoorka. Walitti dira. Ni guba ka ibidda dhaamsu dhoorka. Akkasii beeki. Balaa qabsiisa ka balaa dhaamsu dhoorka. Akkasii beeki mafaa laal mafaatiiha lisharri maghaaliiqa lilkheyri hulaa kheyrii ni hidha hulaa sharrii ni bana ummatatti hulaa sharrii bana hulaa rakkoo hulaa wal fixuu hulaa wal abaaruu hulaa wal jibbuu bana hulaa jaalalaa hulaa walii rahmata godhuu ni hidha duuba cufaa.